Ati asum kaisa mal bodotan kaisa. Bodotan kaisa mal bodotan. Abo anak tu jira bakka sanjirta nani jettu silasi deo. Magala tanakat ko dheeti deemu jira. Neda wotto da khiyar kakkana gore gurba. Bobbehe nagi hangalu dadhabe. Ilmaan isaa hafuura fudhachuu dadhaban. Jaartiin isaa gabbaatee wanta godhuu hin dandeessu. Kanaaf gaa. Daawwattoota keenya kan ulaa kana jechuun nama Oromoo kan hundaabu lubbuun teetuun qaali. Ijoollee teetanaaf qaali. Nuufis qaali. Maaliif anamma akkanam takkaatti akka obboleessaa takka saayibatti illee lubbuun teena qaali. Yoo nagiyaan selee akkamma qilleensarra taasoo to'annatti nagiyaan as diibitee selee baar waan rakkina kana cufa irra geessuu dandeessan selee takka takka yoo lafa nuu keessa selee atis akka obboleessa baar taate selee akka yeroo sanas beekna. Gurbaan kun tukkana kana keessa kana maan na wajji jiran jiin boonni isaan jeetiin kaameraa kaayee. Maal maru jitaa lubbuu teetiin baasu deemu jirani. Silaasi deemu duuba. Na dootu adii dhaa qaba loonu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawwattoota hordoftoota gaarii kan biyya keessaa kan biyya alaa kan fagoo kan dhiyoo. Salaamanni keenya koon irraa burqee balee bakki isin jirtan isin bira haa ga'u isin jecha. Arraas gaa diibini alhamdulillah rabbil alamin. Baarga sossobne mana diibisne alhamdulillah. Ammallee ani olluma ganda saniitiin jira. Amma qe'ee fi najaash insha Allah. Hanga asbaasnutti galleen ciisnu maaliif dhugaadha baarra murateeti selee waan harki shanan kun siraan dhorkine namni biraa hasirraa dhorku hin jiru jette Oromoon. Kanaafuu dhugaa isaatti baarra haga qaba. Maaliif yoo heettan taatan jiraachuu dadhabee bobbehee nagayaan galuu dadhabee ilmaan isaa hafuura fudhachuu dadhaban. Jaartiin isaa gabbaatee wanta godhuu hin dandeessu. Kanaaf gaa roorroon ilaa ahaddii kanaa itti deemtu seelee roorroo dangaa dabarte. Ammallee seelee nuti seelee jalaan hafnu. Ammaatillee seelee adda wal fuuneeti seelee ganda keessa deemaa jirra. Maaliif akka ittiin taatan jarri kun seelee akka khadiiruu baanu seelee khadiir dheeba keenya baay'ee malee seelee waa baar jaalateetii miti. Haqa baar harkeetii miti. Ammoon seelee khadiir yoo nagiyaan seelee akkamma qilleensarra taasoo to'annatti nagiyaan as diibitee seelee baar waan rakkina kana cufa irra geessuu dandeessan seelee takka takka yoo lafa nuu keessa seelee atis akka obboleessa baar taate seelee akka yeroo sanas beekna. Kana waan ta'eef tokkoon keessanillee ammallee hin baatan. Yoo nagiyaa keessan seelee harka kannitanii dhuftan diibitan nu harka dhuftan seelee kar tokko jiru dur jirti ilmi namaa ni balleessa. Ammoon seelee waan baar isinirraa balleesse nama baar isin erge rakkoo isin baarraa qabdan waan qabeenya isaa irratti seelee bittinneessuu dandeessan waan bultii isaa irratti seelee bittinneessuu feetan maallaqa seelee boru harkattan humna keessanii dalagattanii fiddanii jecha obboleessa keessan seelee kana giyaan jiraa jiru abbaa miskiinaa hanga fakkeenya seelee waan lubbuutti hadheessaniif seelee kana walumaan teenyeti barra. Ammoon wanni ajaa'ibsinittoo seelee harti killee kara isin deemtanii jiru. Magaalaa cufa seexarree jirra. Magaalaa cufa hiinee jirra. Eegagaa seelee xuxxuuxanii finnu haastan seelee rakkoon qabu. Ilaa hanga mana isin galchinutti seelee isin jalaa lafnu. Amma yeroo gabaabaa keessatti osoo ooltanii bulle seelee waan irratti waan kana cufa dalaguu dandeessan seelee takka takkaan seelee yoo lafa keessan qabeenya baaris hafa facaasan kan ifaa yoo bakka takka deebistan seelee ahla wasaalan wajji gatteenyee wajjin haasofne. Oromoon heera qabdi, seera qabdi, safuu qabdi. Isin Oromoo miti yoo isin Yahudaadha. Yahudaa ummata Yahudaadha isin. Maaliif akka hin taatan ilmi namaa namni seelee dhalaa walii beeku. Ilmaan Oromoo taane ijjiga walii qabaanne lafeen takka taane seelee nama tokko kana giyaan jireenya isaa isirraa jiraachuu jiru seelee eegagaa lubbuudha dhaabbattanii seelee nama kana hadheessan baar seelee bakka isin arketti seelee isin hin dhiisu. Kuteetuma isin kuchiiseetuma kutuun filatee jira. Maaliif hadhaa dila kana cufaama isinii keessaa fiti.
maaliif nagayaan ni tumtan ni maraachitan ni hiitan seelee kana cufattuu amaana isirraa arkachuu dadhabe hoggota akka jaartii isaa arrabstan akkana hongoon nuti yoo jaartii sheekha bira ta'e bunan dhaamne jettanii haddaddan qilleensa rateessanii dhiirummaa mi kun dhiira taanaan seelee yoo inni isin balleesse waan inni sirraa qabu yoo jiraate seelee waan inni sirraa nyaatee isin dhorkate yoo ka jiraatu taate Oromoo bal'oo qaba yoo inni hafaluu hin dandeenye firra Oromoo bal'oo qaba Oromoo bal'oo turraa hafala mee dhaaduu kan dhiisaate isin ummata Yahudaa ummata falfalaate seelee humna keessaniin ammaa hoo gattaati nama miidhuu fi kana kanarratti yaalii godhuu dhiisaate Oromoo bal'oo jirtanirratti miidiyaarra ol baate baar waan akkana nu godhe seelee nu arkaa ammaa nu raafuudha ammaa nu gaafadhaa jaate waan Oromoon isinii deebistu laala. Kanaafu nuti lukkuu irraa hanga lubbuutti seelee hanga baar akkana faffacaasanii jireenya isaa hadiyyeessitan kana seelee nuti isiniin ciisu. Ammallee ani akka mataa kiyyaatti seelee dheengadda amma qeenna arrabse. Arrabaa miti dhiira taanaan seelee maa guyyaa lammadaa seegeen tureeti maan dhufin mana kiyya. Maan dhufin yoo dhiira taate xarraqe seelee atii fi lukkuun akka keetiitu ammoon waan ajaa'ibsiiftu seelee jireenya namaa keessaa baha. Harka fuudhaa jireenya namaa keessaa yoo nagayaan jiraachuu feetan. Balloos wanta godhuu hin dandeessan. Baaris wanta godhuu hin dandeessan. Isaan lamaanuu qophaa'anii deemu jiran. Amma ammaatillee yoo isin arkan seelee isin biran kutan. Wallaahi isin biran kutan. Kana waan ta'eef mee isinii nama mee bakkuma kana jirraa jaate seelee isinii falfallee akka keessanii sheekhatanii akka deddeemtanii sana mee siiruma isinii haa nu godhuu laallaa. Siiruma inni haa itti isinirraa nu hajjisuu laallaa. Mee bakka kanaa jirra jaate nu tilmaamaa dhiira taatan. Baar seelee anis mana amma qayyilaan baan hin kaane seelee achi jiraan jira balloolleen akkasumatti namni baariif dhaabbate guutuun seelee magaalaa hidhanii jiran. Afaaniif hudduu wallaalaan seelee kara deemtan wallaaltaniiti seelee xuuxxisaa amma dhageenya jira. Yoo immoo kara xuuxxisaa kana deemtan najjaatan haala kamitti haala manguddummaa fi seelee waan isa akkana itti gootan kana cufa seelee qabatamaan lafa keessanii makiinaa isaatis daawwitii tolchitanii fi seelee waan irratti jiruu isaa kana diiguu feetan ammaa faffacaasuu feetan seelee kan cufa lafa keessanii seelee akkasitti damaanaadhaan ammaa mansulummaadhaan seelee akkasii waliin gatteenyi ni haasofna. Kanaafuu osoo harki namaa hin banne osoo dhiigni namaa lafatti gadi hin naqamne osoo isinii nagee qabdanii osoo baaris nagee qabu osoo nu cuftinuu nagee qabnu biitii jiru biyya namaati. Kana waan ta'eef namu hojuma isaa malee seelee akka wal quba qabnu ni beektan. Isin immoo hojii qabdan maallaqa haraam nyaachaa ta'e nama dalagaa godhattan. Kanaaf yoo dhiira taatan yoo immoo nagee barbaaddan yoo nageenyi kun mi'aawaa dhabee ta'a iddoo takka seelee yoo nagee kan barbaaddan taatan balloon qophaa'ee jira. Baarleen akkasumatti wareegamanii kafalijee jira seelee inni kutu ammaa isin kuchiisu seelee Oromoo balloo boodii jira. Ilmaan isaatiif jaartisaa akka faranjii jiraachisan seelee kanaafu osoo kun cuftinuu hin geenye baaris garaa muratee jira akka isin arkoo isinirraan deebine walumaa gala keenyattuu akka isin agarroo isinirraan deebine kana murteessinee jira murree jira. Kana waan ta'eef amma hatattamaan osoo ooltanii bulle waan manguddoo fi kana jettaniis seelee bakka qabsiisaa nagayaan osoo bakka isin jirtanitti seelee mana Oromoo ammarra deemnee takkatti dhadhoo waan takka nurraa dhufne. Ammoon akkana isin goonu isin hin jennu. Kanaaf seelee hatattamaan yoo nagee barbaaddan seelee as deebi'a. Khadiir ati seelee baar mana keessa sin qixaanne qoonqoo jiru haati qooda haa inni sii haa ulaalme. Ati immoo baafatteeti miti dheefa kutte malee najjeesette seelee kanaaf akkuma amma miidiyaa irratti ol baatee haasoftu kana kana taate qulqullina garaa keetii qulqullina namaa wajjii jiraachuu ka barbaadu taate as deebi'i seelee kottu mana baar waliin teenyeeti waan kana cufa itti is geessi seelee takkatti Oromoo balloo duratti seelee haasoite seelee waan murteessa kanitu fudhatta. Akkasumatti jara falfala akka keetee kanallee seelee karaa amma isaan deeman kun karaa isaaniif gaarii miti. Kanaaf nuti heera qabna, seera qabna, safuu qabna.
ilmaan Oromootii akkana wal godhe jechuun nurraan eegamu. Kanaaf addunyaa burganama irraa deemtu addunyaa burganama kan irraa deemtanii kanaa jechaaf seelee wanni obboleessa keessan bara obboleessa keessanii bara keessaafu ati ammaqayin yaa bada kasaanaatti nyaata dhudaane yaa bada nijisa yaa bada dajuus ati faan bara seelee harka haadhaan bisaa nyaatteeti soomana baranaa kan dhufe isa bira soomantee furteeti seelee mee waan inni sirraa irra sini jira waan ifii godhatu ol isii godha nagee mana isaa jiraachaa jirta seelee wannummaan ati shira dila kana irratti xaxxuuf maali keessaafu ati faan jechuun seelee mee akkuma ati seelee fuula baarduu itti dhaabbattu numa laallaawa seelee ammaas lubbuu bakkaan dhabdanii jirtan osoo bakka isin jirtanitti dhufnee isin qaqqabne osoo bakka isin jirtanitti dhufnee isinirra deemne seelee ammaan hatattama seelee karaa barbaachisutti as deebi'a. Oromoon heera abdi safuu abdi kanaaf namni hin balleessine jiru seelee namni cufti nu balleessa ammoon Oromummaa jetti namni tolchuu beeku haa balleessu jetti kanaaf mee isin osoo gaa tarkaanfii isinirra fuune seelee bakka isin jirtanii gosa isin jirtanii isin hin baasne seelee karaa isinirra fooyyaa karaa isiniif irra wayyaa karaa isiniif irra fooyyaa seelee laalaati seelee nagee keessaniin baar amma garaa muree jira ammallee mana isaa taa'uuf hin deemnu seelee baanee jirra ammallee ammoon bakka kanaa bakka sanii seelee isiniif hin himnu ammoon guyyaa hojiin isinirra geenye seelee guyyaa san wal harkuuftanye ammallee seelee nuti seelee akka keessanitti miidiyaarra ol baanee akkana goona hin jennu inshaallah haati bira iddeenaa karaa han dhufa jirti Oromoon mee rabbiin oltee katichiif samii uume seelee wal afaan nu haa fidu ammoon osoo bakka san hin geenye osoo harki kan namaa isinitti hin banne ammaa keessanitti namatti hin banne maal godhuu dandeessanii misni ilaarra silaa waa nama gootanii ilaarraan tanaa seelee fagoo baara addunyaarra dhabamsittanii kanaafu nuti wanni isin jennu hatattama seelee karaa bakka jirtan sirraa as bahaati horii namaa kaballeessanii fi seelee gurbaa namaa waan itti gootan kan dhibaa'u seelee heeraaf seeraan lafa kaaya yoo kana ta'u moon seelee ammaas magaalaa sana keessaa harta kalleen harri isin baatan tokko leen jiru kanaafu daawwattoota hordoftoota kiyya ganda namaatiin jira hanga fiidiyoo biraatiin inshaallah gammachuu walitti dachaanu assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh